Nu duubaan kufne kan hangan takka qoma baasee taa'u asii fi as sagguu kanatti hirkattee teessee firaa qamaatu argitanii. San amma ati eessa si hirkatan mee kunoo ati akkana dhaabbatte teetifuuyi eessa si qabatan mee rakkoon tana. Maal rakkoo qaba firaasha if duraan keesseeti natti hirkatan ka. Ay, akkan diddirre rakkoo miti. Rakkoo miti gaa, akkan diddirre waan akka firaashaa isboonjii if dura kaa'anii natti hirkatani. Ahaa. Inshallah gidaara manaati. Gidaara manaati mana ijaaru jirra. Maal darara sana nama gee. Wallahi rakkoodha bara. La hayyee, naa if dura kaaya, isin hin dararu, naa if dura kaaya, akkanattiin if dura kaaya laa, isboonjii qooma tanatti if maxxansa akka isin hin diddirre, isin ammoo natti hirkattan, hayyee akkasitti hokkam. Uumaa waan tokko miira tokko hin qabdu, akkasitti bakka wal dararuu jedhamti, wal dadhabsiisuu. La anaa dararama, rakkoo isin waa takka isin. Wal dadhabsiisuu qofa jedhamti afaan Oromootiin nagaa firaasha inumaa duuba si kaayanii firaasha duuba teessee firaasha irratti hirkisanii firaasha gubbaan sirratti hirkachuu jechuun mee maal jechuu? Yaani hin taatu. Ay, haala hamaa bar. Duuba akkami akkanatti nafa duban ilma dhiiraatti. Nyaadheen dhugaa. Barbaadde ijoollee sootii ijoollee akka ta'eeti tani lubbummaan keessa jiru, hafuurummaan keessa jiru, qaqalloo akka ta'eetii barbaadi hedduudha bar. Hin agarre, ilaa irraa kaniin waggaa 6n harkatiin asii booda isaa hin harkaree akkasii. Hedduu warra akka ta'u kana janii yoo hafuuraan hafuufan asirraa kufee achi bu'u. Yaasuu! Nu dhooyte Eid Mubarak, sister. Hedduu bar. Sister tana follow godhame, guys, family. Eessa jirti nagarreen? Wallahi too much, hedduudha. Barbaadi. Bilbila isaanii naa kan nan dubbisa. Aboo, qaqalloo ishiiti viidiyoo dalagi hundi dhuftee koomantii si gooti. Mucayyoo takka tadhiyoo tana caalaa nuuree kan asiraati jee friendii isaa tamishan keessatti kaf godhe, jana janaan kaf godhe takka. Isiin san sirraa deemta mucayyoon asiraati jee tanii caalaa nuuree gastii fite takka agartee. Eid Mubarak, Eid Mubarak. Eid Mubarak, my sister. Yasu, welcome. Ay, bira jirta. Eid Mubarak, lubbo. Akkam jirta? Nagaa wala fayyaa keeti. Iidarraa akkam jijjirtan? Welcome. Iiddi homumaa Walla iida kalee kaa hin qamaanees wanta akkas hin goone. Haala meeqa? Akkanumatti hin jira, akkam hin rafnees hin qamaanees. Iida homumaa amata meeqa akkam Amma dandeessan? nama wajjin iidee bari yaassu. Amma nama wajjin iidee mi'ani, alhamdulillah. Oh, namaa wajji jirta. Deemee mee bakka durirraa magaalaa galee amma kun. Ah, eessa namaa wajji jirta? Ani kun olaa amma bira. Niin deebi'aati Yasmiin Nasira. No bira salaataa kee nan dhufa. Ni deemtaa? Ay, lukkuuti jedhu gattaa. Ee, asrii moo? Lukkuuti jedhu gattaa. Asrii kee kan jiru? Wallahi isaanii kophaati mataan na nyaadhamee dabbaramee amma lafaa ka'e, anas nan hirribaa rafeen ka'e. Ani egaa kalee hin rafne illee hin qamaane illee, abiibtu waan takka illee hin goone, kun mataan akkan na dhukkuba akka ittiin jira wallahi. Maaliif hin rafin? Edan ni nashaadha. Ni nashaadha. Silaa eda rafee osuma hirriban kufin salaata deemee ganamaan keessa. Dhufeetiin rafa jeetiin ture. Ollaa wajjin ture. Edan ammoo haa rafne, eda waa dalagaa. Ol seene ni rafa jeegguun dhufe. Gisee diree salaataa deebi'u rafuu qabda ture bara. Ama dubarta hin qamaan warra. Gamoo fi malee fi waanummaan jiran buna dhaabu jira. Diree salaataa dhufee rafee amma ka'ee bunan dhaabu jira. Dhiqadheetiin qamoo deema, maal jechuu yoo qamoo. Yaasmiin follow godha, my family kee Yaasuu follow godha. Niin fiigaa miyoon qamoo baadhee. Yaa, xiqqoo rafee ka'uu qaba akkam. Xiqqoo rafee haga ishaayii. Yaa, manuma wanta kafraati sarra. Laazima haga ishaayii rafe. Yaa, mana bantaami. Mana bana yaa. Ani amma banaani haga walakkaa Haara sirri qamoo qaba. Dirqama. Akkas malee manni Wallaahi. afaan hin isaa. Beekama banuu qabda. Banuu qabda beekti banu banu. Anillee xiqqoo rafeetiin booda haala laala. Amina Yaasmiin tun intala warra tujjaara intala warra guddaati. Fooloo godhaa obboleettii tiyyaa obboleettiin irra xiqqoo. Intala.